Asham. Asham. Ay, Asham. Huh? Wait. Yo. Dubbiin numa jabaatte yoo. Way ajaa'iba rabbi. Awwa jarree isa quteerra. Way ajaa'iba rabbi. Wa alaykum assalam jenna gaawa. Way, huh? Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan meena gawmaa fayyaadha. Akkam jirtan nagee jirra jirtu ilmaanayya huh? Go. Why you? Jirra jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota Facebook Sheeka Buta sagalee dhugaa ay dhugaan teenya baate dhugaan teenya baate way baga gamman warri dhugaaf falmattan warri dhugaaf loltan warri dhugaaf dhaabbattan baga gamman galaana diima jaartii diimtu piippiin galaana diimaa maaliif beeyti jaartii diimtuu malee hudduu diimtuu malee piippiin galaana diimaa beeyti yoo way piippi baga gamman may share invite godha abo bargu obsi humbar sagal obsine saba keenya sagalee ta'uun tumbar nu moosifte baga moone wallahi hay anka gaafiinatte faarsee bulaan mootiin isaanii gabbaheete arra namniin akka oromoo fixeen jiru namniin akka oromoo dhiiga dhugen jiru je'er ragaa bahe gabbaatanii maaliif hin barreessine ree waan inni ragaa bahe isin dalagaan teessa waan abiyyi dubbate dubbachuudhaan waan shayxaanni dubbate dubbachuudhaan gabbaatanii kakka oromoo dhumen jiru kakka oromoo an fixeen jiru sigale kakka oromoo an fixeen jiru kakka oromoo dhumen jiru jee shayxaantichi dubbate gabbaatanii isinis maaliif hin dubbanne ree sigale gabbaatanii maaliif hin dubbanne meena way wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh awsami tikosa abo sorry. Watu walday. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gabbaatanii maaliif hin dubbanne ree? Hayyee mee yaada kennadheetiin dafee deema. Irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota Facebook Sheeka Buta
sagalee haqaa sagalee dhugaa sagalee sabaa dafqaan bultoota laannuti warra dafqa qaxxuruurfatee jireenya fi ooffatu sigale maallayni nuu kafalamu hin jiru wanni nuu kafalamtu hin jirtu wanni nuu kafalamtu hin jirtu so wanni nuti sagalee taanuuf saba keenya qofaa'e dhugaa sabaati namni dhugaa sabaa dubbatu yeroo kamiyyuu injifataadha sigale baga injifattan baga injifanne duraan dursuudhaan baga moone baga mootan wanni nan isiniin jiru alhamdulillahi rabbil alamin arra afaan shayxaanticharra sigale osoon hin jaalatin osoon itti yaadin dhugaan takka afaan shayxaanticharra baate arra lola tikraay faasoytanii lola tikraay akabaddanii lola tikraay guddiftanii tikraay namni dhume jettanii dibbeetumtanii namni akka wallaggaa fixe namni akka wallaggaa lafarraa xarage namni akka wallaggaa dhiiga dhuge ni jiraahi hijeete arraifumaa ragaa bahee sigale dhugaan sabaa bar dhiinni sabaa hoggii sirra kute dhiinni sabaa miskiinaa kun hoggii sirra kute dhiinni kun hoggii si rakkise wallahi bakkarraa rabbi sirraa baasuun gartuu jechuudha arrapa alrama arrarratti shayxaantichi sigale namni akka oromoo fixe isin naannoo amaara waa fixe jettanii naannoo tikraay waa fixe jettanii naannoo tikraay gudeechise jettanii naannoo ilmaan naannoo tikraay beeleyse jettanii hay bar muujizummaaniin wallagga baase muujizummaaniin oromiyaa keessa baase osoo beeytanii astitteeysanii nallaaltanii kukkutatanii na nyaatanii ijee sigale afaan siyaasaati sigale yaa obboleeyyan kiyya baga dhugaan teenya tan iyyaa baane tan boohaa baane oromoon lafarraa xaragamte oromoo wal fixxe oromoo iddutti araarri haa bu'u oromoo kabarbaachisu araara malee lolaa miti yaa shayxaana ni gaha sababni itti taayyee danda'a hidhaa jiru tanaa bar waan oromorra ga'e barreeti bar akka oromoon lafarraa dhumu jirtu beeyneeti bar kanarra taayyeen hidhaa jiru kanaayichi nama fixuun hin danda'amu kanaayichi saba fixuun hin danda'amu saba garaa madeeysine lafarraa buqqifne gudeechifne finne kanaayichi si wajji itti fufuun hin danda'amtu jechuurratti bar kan nuti shayxaantichaa wajji adda baane arra shayxaantichilleen ragaa bahee jechuudha dhugaan oromoo gabbaatee jechuudha kana caala yoom haasoyte ganaa sigalee oromoon hayni oromoo hudduu muka si kaayee akka gaarii xinni quute isaa osoon hin jaalatin osoon itti yaadin osoon hin jaalatin ganaa xinni quute isaa namni oromoo miidhee fi namni oromoo shawwade abadan inuma milkaa'u sigale oromoo shawwadee oromoo miitee abadan inuma milkooytu milkii fi ati adda fagoodhaan siin jebo ammallee milkirraa rabbi si haa fageessu ammallee salphina gubbaan akka ati oromoo salphiftetti rabbi si haa salphisu jechuudha siifi sheekotii manzarallee waliin rabbi isin haa salphisu jechuudha warra oromoo lafa qabee warra oromoo gartee akka ka'anii haqa fiitiin falmanne kijiba gartee irratti oofu kana guutuu keeysan siinan gafee azaaba addunyaa fi aakhirallee rabbi isin haa badhaasu jechuudha nuti kanatti sii daballaa soo hasanirraa hafe ummanni keenya dhugaan keeysan baate dhugaan keeysan dubbatamte arra shayxaantichaatu afaan isaatiin dubbate jechuudha osoon bakka bu'aan qabne harroota kachi tattaawwaa takka oromiyaan bakka bu'aan qabdu sigale bakka bu'aa abiyyiiti sigale wadalli tokko waan juu dhageeysanii wadaltichi tokkochi taa'eeti ati arbaa bariyaa abiyyi arbiin kufuu bariyaa abiyyi ati arbaa jaan sigale fuula arbaa uffate arbichi sigale wadala tokko wartanii miqa oromiyaa naannoo oromiyaa irraa bakka bu'eechi dhufe sigale bakka bu'aa namni qabu naannoo amaaraa qofaa
دكتور جاني دستي خدن الدنيا رنيت أنا مدرو أنا أسي يا دتني واني أنا مدرو إسنينجي غافة سوماليا لاندي قال لي تكون شيء كواني إسنينجي مي وري هذا تم كفتين تكتك تكوا مي وري واني نغافة ساسي يو أبي الجلانا خنا فيدي رفين سخي جرى ربنا بوكي ساجنان فارسي بولان عربني رفين سكبا عربني رفين سكبا عربني رفين سكبا يجود رنا جلا يعني الرجافين تيجي بحرلما ده يتيجي أي شيء كابود ها أكنم الله فاخيا ملتا واقعيون الدفجيتم إياه لفاخيتم بشال هم نقلانا جيش يعمل واتك ونيني في دنجرتو ويسنين جنن أرنا مجمال جيني فرقتان جبوتي رايتا جين فرقتان غرتي سوماليا لاند رايتا جين فرقتان إلترا رايتا جين فرقتان خينيا رايتا جين فرقتان سومالي قدو رايتا جين فرقتان إيش رايتا جين دستي خدني رنو خيسي جين تكلنو بالجيسيتين يعني زيقل دستي رخاو وينما دي بدينه بالجيسو ده دبين بالجيساني إيسو ده كنياتا موت زيقل أما سأنا الرجال مريتو ماني سنيهم دي فيديو تيتنا خيسا مرد دا سينا ولكا يو أبي إلترالو لي نانجي كي جيبادا نسو داتا لولا تخرايو هدوك أبي أماري دركيني تدر بمالي لولو ما صداتا كي جيبا فلحان أكسانجر فلا والله بالله فرت البوجرم وهي يوم لولينا تكره في الترا يوم لولانا رتي إيجلنجي فرت البوجر والله والله أنا سرتين بيخ واني بيخ ران كخديسي مجرى نعمن يو إني لولا غربة ديما متيتي جارتين ديم تونو الترا دايتي إني جارتي ديم تو ركي تشيفو رتي خجبان أنجي لولو هبونا ميجانا وجهتو الريبر غافا لولا تخرايسان غافا تكرين دبر بران جيسان إني الباتي خفو غوتي بينا بر والله والله نمني كسا دبيسا لوينين جيرو وعليكم السلام دبيسا لوينين جيرو بوني ويلكم ها هنجرو يو إني لولا كجبان أنجي هاي أما تلما أوديسو جرامي بشان غلانا دي موتمان ترتيبا قبو موتمان سغنتا قبو موتمان دابتا غاري قبو ورانا غاري قبو دينگي غاري قبو سبسا لفاخي وانا كنا غدچو قبنا زاسه زق ديمودا مالا سي لولوفين ديما نابي خاغا لولوفين لال أورمون فلها أولين سغلي جتي سيغلي فلها جچون أكافان الرغتي صداتا جچون صداتا أولين سغلي جان سيغلي تنفودتا أي تني سر ناندو يتو جالا فدرب تنفودتا أوزون النولي لكاو جيني دفه متا بقى إزا جچو سيغلي فلها يوخان صداتا أولين سغلي جتي سيغلي أورمون خونغرتيز زاچا غودا نمني أفان سياساتي نمني توقع آدنان دواد وراني خيجا كنا أكنا نسنغودا ماري نسنغودا سلا أسو ورانا غياك أبادي أسو هم نغياك أبادي أفاني نسيتم لكيهم نغلانا نوخد ناجيتم أس هنكن نجانيمي إفيفوك إسان أفاني أركت بمانغودا سيغالي ورانا دنديتي قبو يو قبات سيغالي جنرال جبال الچيسو دندو يو قبات دينگي غيا يو قبات انتليجنسي جبدو يو قبات سيغالي dhufeeti gartee dhufeeti akka jarri kun harka dhumu akka diinni isaa harka zeeroo ta'uu godha malee sigale abolo luufin deemaa sheekka abbutaa dhagaya yaa abolo luufin deemaa jaawar mahammad dhagaya waylo adeem loliqa way dubbiin akka beera keessa ta'anii dhaadatan kanan taa'u deem loluuf deemtaami dubbiin akka dulloota beeraa gartee adaanechii fi beera gurguddaa kana waliin qabattee sigale harka qabattee beera ifin tarriftee deemtu kanan ta'u lolli
deemii loli an amma duraan dubbadhe gaafa sirraa ayaa qabnu san manzaraa shimallisii ilaaltu kana firraa baasii sigale manzara sorry manzara shimallisii ilaaltu kana firraa baasii qabsaawwan shaayii danfifataa beekta shaayii danfifachaa isin naasa'in manzara shimallisii ilaaltu kana firraa baasii addunyaa gartee manzara birootii ilaali manzara adaanichi ilaaltu manzara caaltu ilaaltu manzara beera gurguddaa walitti qabattee deemtu kana ilaaltu firraa baasii kan addunyaa ilaaltu kan ollaa ilaaltu kophaa godhadhu gaafa duraa barnuma gorsine qaallicha kana hoggii nuti gorsinee dide duruu didee marmeela udaanii kuteen hoggii yaabbolee isoo kana ta'e maarreen ta'in meena hayyoota kana fi qabi namaa wajji mareen sigale jennee nuti taas duru marmeela udaanii kuteen kana keessaa fuunee irraa dhiinee shittootti facaafne hoggiitti deemine durutti kute addunyaa tanarraa waan abiyyi deeggaruu irra si rakkisu waan abiyyi wajji qabsaa'u irra si cinqu sigale idan gowwaa angurra dhoorkuun wallaala angurra dhoorkuun wanni sirra ulfaataa hin jirtu sigale gabrummaa caala gowwaa angurra dhoorkuutu ulfaata sigale qiyaamaan nubbaate amma lolu barbaadda obboleessoo nutti himaan olin no problem beenu lolii garbanuu fiti sigale maa guyyuu meekaappii dibatee asii lolu meemaa ol yaqayyi barre hay aboo jarri si sodaatu hin jiru jarri humna kee beek isaayyaas duru si beek gabrasiyoon kasi guddisee utuuxoo gabrasiyoon luugaa guddate sigale duraanuu qeyroo fi qarreen waan ijaarraa qabanii fi waan tikrarraa ijaa qabanii fi hangas namni si wajji dhaabbatee gaafa san tikree dha'e malee mee loluma kana seen iyyira siin jedhe onne qabdaa loluma kana seen wallaahi yoo inni lola kana seen kijibaanaan ji ka abbutaa kijibaanaan ji ol kaayyadhu silaawu viidiyoo murtanii ol kaayyattanii ol kaayyadhu sigala itti aansuudhaan wadalloota oromiyaa bakka buuna jiru harroota sigala arra silaa gaafii gaafachuu qabu isin osoo ummanni keeysan beelaan dhumu jiru osoo ummanni keeysan ukkaanfamee fuudhamaa jiru osoo ummanni keeysan daandiin itti cufamtee daandiin tokko osoo hin hojjetamini baadiyyaa keeysaa namni gibiraan gidirfamaa jiru osoo ummanni keeysan gartee nagee dhabee amata 8 guutuu shoorarkaawaa jiru ati arba jettaniin sigale bineensa fuula arbaa fakkaatu san fuula arbaa kaayyatee ichi taa'eeti ati arba yaa abiyyi jaansi oromiyaan bakka bu'aachi keeysaan qabdan caffeen duraanuu jirtu federaala keeysaa isin qabdanii jechuudha namni bakka bu'aa qabu amaara qofaa jechuudha namni diinagdee harkaa qabu amaara qofaa jechuudha sigale akka waan amaarree aangoo oromoorraa fudhachuu deemutti jarri duraanuu nu ol aangoo qaba nu ol diinagdee qaba nu ol aadaan isaanii nu ol wanni isaanii hundinuu ichi keessa shaakalamtii jechuudha nu ol jiran waa hundaan afaan isaanii aadaa isaanii dandeettiin barumsaan waa hundaan sigale chaansii isaanii nu caalaa qaba jechuudha arra nuti nama gaafii takka oromiyaaf maa daandiin tokko hin jaaramne oromiyaaf maa nageenyin buune oromoo wal fixuu dhaabdee maaliif hin mari'anne bakka bu'aa ji'u tokko dhabne jechuudha caanneen arra baroodee madaraka sanirra garagalee likkiitti himee jechuudha diplomaasii sheekka abbutaa amaara wajji dalage gartanii miikkatti dalayde caannee biratti adda bilisummaa oromoo jechisiifne jechuudha amaara duraan
صفاتي ماري ميتركشو جيوان إسان نويا من قايسي ورفانا مارا بيخوب بيخا أرى أفان أرموتي نوزون أفان مارا اللي ننجين دكتور جانين أدبلي سمما أرمو جيني خانا دبلوماسي شيكاب بوتا أفان دلغني وان اسم فان دليتني فكاتو تدرود أبني كجبدوتا دلدلتوتا سياسة درود أبني warra garaaf daldalu dura dhaabbanne amaaraa fi oromoon obboleeyyan oromoof soomaleen obboleeyyan si gale qabsoo oromoorraa diina xiqqeessinee firee heddummeessineeti arra caanneen duraan shororkeessa maarree shanee budun maarree miitirkishoo jee haasa'u ture adda bilisummaa oromoo jennee waraana bilisummaa oromoo jee gaafate jechuudha si gale kabajaan kana caaleen jirtu jechuudha yeroo TikTok ni dufna live itanatti ansine TikTok dufna Europe je rakkoon injiru sigale adero wan nuti dalagu jirrum beeytani wana yonni keenya dalagu jirrum beeytani sigale wanni abiyyi dhagahuun barbaanne wanni abiyyi yaa rabbi osooniin hin garre najjeesi jee du'aa fi godhu tokkummaa oromootii fi amaaraati tokkummaa sabaa sablammiiti أما لالمي وني فارسي بولان تيك توك الرايس فيسبوك الرايس وني سان جام فنو جاور فنو شيكا بوتا فنو مارين فنو إرقم توتا فنو وني سان آسوان سني أورومو تنا مداسن تو أورومو نما برخوتي دلدل سياسة كذي قبني غني أماري لمي إثيوبياتي أورومياتي نيك أبني وبوتي نجبي فني تيجي يودن برباجيسه إثيوبيا وجه مريانا يجو أرى ورا لبوسي خنو قبدا يجو ورا أولولا لبوسي خنو زون انتاني ورا وجي لبوسي خنو قبدا يجو ورا خفي سجر وجرا يجو أرى وبون سلولتا جلا خفي سجرا يجو بكنا ميتشي راز وسن تلو هنطوطو غباد أبتي قط إيقا يجو إتنقوبا ومن أبسا جيه هيوني دور كجرا ملي تمرت تقولو دندا يجو Oromoon amma sadarkaa arrarra jiru boonee dubbachuu malee sadarkaa booyee piipii jala kufuun jiru. Nageenyi inni barbaadu nageenyi inni lallabu koota harka kennadhaa jechuudha malee siyaasaa deebii siyaasaa akka sabni sun harkatuun barbaadu jechuudha. Geetaachoo Raddaa fa'aa fakkeenya fudhata. Geetaachoo Raddaa kan Tigreen firraa ariite. خاتخري براريا خاتخري نانو ساخي سابافت سيل بوجيم توت خا غبرس يوم فان ايغا اچي اريم فنفنت تافورو فرته اراران دوفيس انجا قالچو سنيفا ورار كخنته گل ديگل ور صدركانا مسماتين وراني بلسما اورمو افكي سابافنا سيل أسي وبون نديف تدفني أركا خن نجى غنتوتا ورا جله أنغور رجرن جيلا كاوتا يجو مالي فيفو غنتو دايج فيفو بوجيا ما ويانتي إني بوجيا ما كبساوا سياجي كبسون بوغاغرو تغرتي چانين أدبل سوما أوروموتي وجي مريد دايتي أسي چيتي چريت أسي دستي ميك أبل چيسيتي من دنو تكبيتشا يا عندي دستي أي بلم جيني برام دستي تك قفنيا شو ددمني جيني دستي تكتي تاجرا بوفة جبوت اللي خنو سعودي عربية نبود رفينيا تيجين أبي أجندو ما أوميلو لتنا ما أوفو شورر كاس خاو بقى أجندا سيباسو مالي وني إني هاسووندي كيجيبا ديرو نميتشي نما كيجيبا انجراتو نميتشي نما كيجيبا انجراتو سيجل كيجيبو مان دلتي كيجيبو مان جراتي كيجيبو مان دوتا سوسنيفو أمني أورومو hayyoonni Oromoo beeytonni Oromoo dhugaan isin iyyaa baatan dhugaan isin dubbachaa baatan arraafaan sheeyxaantichaatiin namaan hanga Oromoo fixe namaan hanga Wallaggaa fixe hin qabu je haya shawaan hin dabalamne
Arsiin hin dabalamne, Gujiin hin dabalamne, Booranni hin dabalamne. Si galee Oromiyaan guutuu hin hammannee jechuun lolli Wallagga keessa ta'e qoftiin dhumaatii Tigraay gudeeddiin Wallagga keessa ta'e qoftiin gudeeddii Tigraay buqqa'uun beela'uun dhukkubni ummata fixuun Tigraay ta'e caalaa Wallagga qofa keessatti qateetu dachaadha. Tana ajandaa godhachuu qabdan hayyoonni keenya. Tana ajandaa godhachuu qabdan. Ummata keessanii sirriitti ispileen godhuu qabdan. Ummata keessan sirriitti hubachiisuu qabdan. Kun namichi ganaa ekonomiin harkaa kutte, siyaasaan harkaa kutte, takkittiin inni itti rarra'ee jiru miliitarii qofa, dhahee jiraachuu qofa hanga jiraatu. Kanaa booda inni fayyee araaramee nagaya buusa hajuu maraataa qofa. Abiyyirraa nagaya eeguun mixirraa maraka eeguun. Wanni inni jiraatuun wali bu'insa. Amma warra miidiyaa irra deemee karaa nagayaatiin haasoyinaa, maal nagayaatiin haasoyinaa, maarree Oromoo biyya bulchaa, harree Oromoo biyya bulchaa warra jiru kana gubaa gataaf irraa oofa. Walaikum salam Zizo. Welcome. Gubaa firraa gata. Wanni nagayaan haasawamu jirtu harka kennadhaa jechuun nageenyi bilziqinnaan nagayaan dubbannaa hoottaa jechuun harka kennadhaa. Aangoo takka isiniif kenna bar marroonfaan Tanzaaniyaatti aangoo feetamu maallaqa feetamu waan barbaadan isiniif kennina Ameerikaanuu jettee Ameerikaa harka darbanii bar. Amma waraanni sanyii wajjii gale dhugatti eeysi jirame. Gullichi dheengee eeysi jirame. Hogganoota gurguddaa sadarkaa olaanaa hawabootu namicha kana gale. Diina raasa eeysi jirame. Arra gullichaa fi sanyiin ka du'ee ol ka jiruu gad. Yaa Rabbi maana uumtee keessa jiraachuutti hin jiran. Nama keessa gabba'uu hin danda'a. Fira gaafachuu hin danda'a. Mootummaan fitti hin dhiyeessitu. Maqaadha aangoo qaban. Waajjira yoo seenan namni dubbisu hin jiru. Namni itti dhiyaatu hin jiru. Waan isaan keessa jiran. Eessumaa bosona biiroo keenya ka bosonaa tiinuu baafte jedhanii waywaachaa hin jiran. Saniifuu ummata keenya warri gartee asirra yaatanii galaana diima fiduu deemaa misooma biyyattii dura dhaabbattanii wallaahi abiyyi galaana fidu hin jiru. Galaanni inni sii fidu galaana dhiigaa diima ilmaan kee gannaqu ajjeesisiisu mana barumsaatii guuree sigale waraana dhumii hin qabne ka ija dhabe wallaanu harka dhabe wallaanu madoo wallaanu sigale maatii raayyaa ittisaa hin gargaaru sun dhimma isaatii miti ka du'e itti raashattichi darbe ka madaa'e firraa aree jira as harkisuu qofa. Ummanni keenyaas yeroo hunda dubbii tana isinumatti hin deebi'a. Joolleen teenya tamma dura guurtan eessa jirti? Yoo du'e boonyee addu ay goone awwaallanna. Yoo jiraate immoo yoo madaa'e ni wallaananna. Yoo jiraate silkiin dubbifnee yaada baanaa ja'a dhiibbaarra godhaa isiniin jechuu jirra. Nuti waa takkaas isinirraa hin barbaannu. Amma hojjettoota mootummaa mindaa hanga isinii dabalansa way qarshii takka nuu kennu jirtani. Gaafa mindaa san baanee isinii mormine warri mindaa mormu ergamtuudha. Biyyattiin mindaa dabaluu hin dandeessu. Biyyattiin rakkoo keessa jirti. Anuu silaa mindaa akkanaa dabalaniin fedha. Obsaa biyya ceesifna. Jee isinii kijiba nuti isiniin jenne diddanii isinii mormine amma mindaa dabalanii nuti wayi nuu kennu jirtani. Nuti way qarshii takka nuun ga'u jirtanii matee isa nyaachuu jirtanii du'aa illee nuun goone warra nuu morme warra sagalee nuu teessan sagalee isaanii rabbi olaa fuudhullee jettanii du'aa nuun goone. So nuti du'aa teessanii sirran kaan gammachuun teessan gammachuu ta'e itti gammada. Akkasuma maatiin raayyaa ittisaatiis ka du'e gummaa isinii kafalu qaba. Ka jiru dubbiftanii yaada ba'uu qabdan.
خمدا يمو أركتني ولا نشوك أبدني سيجلي سنيفو من خينيا توكم ما خي جبيسي أما صدركا أمارة بلالي فتبرين جرتو صدركا تخري بلالي فتبرين جرتو ديني خي قدام بنينسي سيناتشو جرو 4 كيلو جراي أبي يكا سيناتشو سيأجيسو فأنغون كبتشيف أكاسي بوكسو فأنغون كبتشيف أكاسي قديتشيسو فأنغون كبتشيف أكا هيوتا خي خان أجيسي خان بيا أري خان دوف أنغون كبتشيف أكا أبوتي قدا فولا خيدرا رشنوف أنغون كبتشيف نيجو أكا نجيسي بوس أكا دي نجيسي سريس أكا دانغا خيسي خبتشيس أكا غافلي أورمو تاكلم السدي تا أورمو قفوزون انتاني غافي سبا سبلمين قبضو تاكلم السدي جي إني سيدي بسوفي خان أنغو كبتشيف خان الرامالتو نادي بيكو فلالي وان فارسي بولان أسيغرتي أبوتين كبينيا جانكين دران واتك برندرت التيسوتان الرب نسيبة تلشي حتو وجو الصاحب دي أبوتي كبينيا اتني سنوفتن كون حتو صاحب دي ربي غرتي ورا ربي سودان يو نمني أسيت هاتي ساني بردوتي ورا ران تركان فتي مالك خيش غورتوي وني سنما أبوتي كبينيا ماري جتني آسو يتنتون سيقل أمتي جيدا نمان قب أكمل نياني ستولا أصوم الله خيتي نمني دو أصوم ماتين كيبكو أصوم ماتين كيبودي دمو سيقل أصوم قتيبولا خنا جبيرا جاني قدرساني أما قتيبولا غوتو من هيدان جرو سيقل قتيبولا غوتو من هيدان جرو سيقل ummanni gibira waan kafaluun qabu midhaan aduunni balleessite caamnitti dhufe inni nuu jeebar yaadik baadiyyaa qotee bula fayyade awwarra magaalaatiif hin bilicii tolchu jira namni funyaan gaarii qabu magaalaa duraan shuruuf koytummani urgooyte arkuu danda'a mee magaalaa tam urgeessi finfinnumaa bakka magaalaan Itoophiyaan qabdu finfinnumaa روبه دقيقتكو منا شيخا روبه دوبا إللي خاي شيخا روبه تناهم قرر كتر ياسيل شيخا روبه مالي شيخا جيدلو يقول تروق جا سوسانيفو أبليين كيا أمني خينيا دميتني وان كان قرتي أكاي في الرلالتن كبجاني سنغافن نايجو namichi kun ati duutee jiraattee jiidha siin qabu abiyyiitu ilma namaatii rifata yoo jette sigal abiyyiitu ilma namaatii rifata yoo jette ati maraataa abiyyi onnee ilma namaa keessatti uume rabbiin itti uume sigal miskiina 4 kiiloo dhaqee sigal miskiina 4 kiiloo dhaqee dubra amara bibirida khana arke atigana jibafte miskinumma bashashat debifte hay badaw lal ya obleizo miskina dabarte sodadu yeqiban qibru yemotin qibru wija amarzi yale wallala angor kate sodadu beekha khi khadu tartiban awal du wija chumana na to tana sigale sanifu ummanni keenya laal waan dhufu jiruuf qopheessi nuti amma dura siim dhumaatiin teeganaadha anarraa sirruma deebiitiin siim abiyyi osoo marroon wanni gartee namichina fannoo bulcha hoggana jettan kun amaartichi kun osoo jarri kun qawwee lafa kaayee harka kennate wallahi billahi waboo biroo jaaraa jechuudha waboo biroo jaaraan siin maaliif wali bu'insi isaa faayida rabshaa kana keessa maaliif hattuudha hattuun bar girgirii keessa waa hatatti kiishessa seenti hoggi namni wallole hoggi namni hattuun kiishee ceetii jechuudha ati nama
walirraa qabdee akka namni dhiiga waliin gadi nayne lubbuu namaa oolchuuf ceeta. Inni immoo kiisha seenuuf ce'aa jechuudha. Mootummaan hattuun akkasi. Inni waliin bu'iinsa kanarraa fayyadamu. Abalu si dhufee jaan. Maarreen si dhufee. Warri maarree si dhufee. Deemaa ibsa baasaa jee manguddoo Finfinnee kaate tana faa rakkisa. Ta Oromoo bakka buuna itti echiti manguddoo miskiina tana abaluu dhufee abiyyi diigurra jaati ibsa baasaa dafaa takka waajjiraan isirraa cufaa jaa. Manguddoon chaansiin qabdu manguddoon rakkatte waan gootuun qabdu dirqama gartee deemtee ibsa baaftii jechuudha. Manguddoon rakkina guddaa keessa jirti. Saniifuu uummanni keenya tokkummaa keessa baasa bilammii wajjillee jabeessi hayyoota kee dhageeffadhu wal jala deemi waliin deemuu dandahi jechuudha. Mootummaan tokko yoo aangoo kan qabatu taate abbaan fedhe dhufee yoo qabate sigale maal naa godhe sirna akkam naa ijaare sigale ji'iiti ilaali abiyyi Oromoo diina bitu jira silaa irraa hayyoota gurguddaa kana rabbi nuu kennee warra akka Jaawar kana warra akka Taayyee kana warra gartee bahee lubbuu fi qabsiisee lubbuu jijjiirraan qabne kana qabsiisee dubbatu kana osoo rabbi nuu kennuu baate kasaarree kaanii beekadhaa bulee Tigree akkasi dhumte san hunda maqaa Oromootiin dhumte jedhanii galmeessuu kana. Amaara akka dhumu jiru kana maqaa Oromoo fixe jedhanii maqaa Oromootiin galmeessuu kana. Dhumaatii biyya Itoophiyaa keessatti si galee wal geesse kana wallaahi billaahi osoo marroo dirribaa dabalatee ijoolleen tun lubbuu isii qabsiiftee akkanatti dura dhaabbattee abadan namichi kun Oromoo bakka bu'u juu baatte si galee wallahi khasaarree kaane arra warri mililik deeggaru si galee warri mililik amaarri afaan dubbatuun dhabeerra maaliif hayyoota isaanii keessa namni mililik dura dhaabbatan jiru namni Hayila Sillaasee dura maqaa keenyaan hin daldalina waa takka wanni isin nuu gootan hin jirtu kijiba nu jala maqaa qabataniiti gartee aangoo teessan umrii teessan dheerifachuu jirtan malee wanni nuu gootan hin jirtu jee namni akka arra Oromoon si galee Oromoon gartee namicha kana dura dhaabbatte kanatti hayyoota isaanii keessa namni dura dhaabbate hin jiru jechuudha. Si galee hayyoota Amaaraa keessa namni dura dhaabbate hin jiru. Arra Amaarri tanaaf kireediita dhabee taa'u jira. Tigree fudhadhu. Gaafa Tigreen akkasin namarra bashannantu gaafa TPLF akkasin nama fixu gaafa TPLF akkasin nama rakkisu si galee namni bahee magan maqaa TPLF bakka buutan maqaa TPLF hin daldaluu hin dandeessan maqaa TPLF lafa khaya maqaa Tigraay lafa khaya TPLF hin dhaabbadha TPLF hin daldalaa namni jeen hin jiru jechuudha. Namni biyya alaa kanatti illee bahee akka Oromoo mormitu kanatti mormeen jiru jechuudha. Arra tanaaf Tigree waan jettu wallaalte jechuudha. Badii Tigreen boolla jirtu mallas boolla jiru dalageeni ummanni Tigree adabamaa jechuudha. Maaliif silaa osoo warri biyya alaa jiru hayi Oromoo wanni kun nullaallatu hayyoota keessan hidhee hayyoota keessan gartee hiraarsu jiru qadabsiisu jiru Finfinnee karaa Adaamaa jijjiirsise nuu miti ummata Tigraay irra laalinaa jedhanii osoo gaafas falmanii arra qoma dhawatanii dubbatanii jechuudha. Oromoon garuu dhaloota arraa kana laalin ilmoon tiyyaa fi ilmoon teenyaa gana hayyoota kanaan dhaadatti. Bara Abiyyiin namni jedhamu Oromoo keessaa dhufee biyya bulchee akkanan namni dhumuu turee hoggii jedhan hayyoonni keenya abaluufaan hoogganam waraana bilisummaa Oromoo namni marroo dirribaa jedhamu faan Kataayyee danda'a afaan itti hime xiinxalaan siyaasaa Jaawar Maammaffaan namni jedhamu jeetti dhaloonni dhufu gana kanaan dhaadataa jechuudha. Kanaafuu jara kana nuu kennuuf alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuudha. Namni gartee arraafin dalagu buruuf dalaga. Namni mataa qabu, namni akka qabu, namni sammuu qabu, namni beekaa qabu, beekaan isaa arra uzuun hin taane dhalootaaf yaada jechuudha.
namichi kun gartee maqaa oromootiin bar oromoon maal isa gooti gar an kana ajaa'ibsiisu bar yoo ifi baqatellee akka ganaa namni oromoo addunyaan amantee aangotti malchin sigale mootummaa oromooti eega nuti baanee mormuu eegalle xiqqoo faarsee bulaa wayyaawee ummanni ni jala dubbiin galtee fi namni xiqqoo wayyaawee malee bar duraan kabichi 4 kiiloo jiru mootummaa oromooti kamaarree jiru karaayyaa ittisaa bulchu mootummaa oromoo kamaar xayyaara ajaju oromoo komando ajaju oromoo kamaarree ta oromoo kanuma nu lakkaa'u seenanii bar sigel oromoo fayyadu jira sigel an fakkeenya fudhadhu warra aduwaa lole kana jeneraalota oromoon jeneraalota 9 ture ka aduwaa dhaqee moohee jedhanii siidhaadata mee oromoo maal fayyade jeneraalonni sun ifiifuu gabroonfataa dharra gajjabeeyse malee mee tuulamuma keessaa ba'an sanuu jeneraalonni saylan sun mootummaa san gajjabeessuu keessatti akka tuulamni buqqa'u akka tuulamni gudeedamu akka tuulamni gartee addunyaarraa faca'u san dalagan malee mee maal dalagamme mee oromoof maal godhe aduwaa moo'uun isaanii oromoof maal godhe mee maal godhe nothing humna gabroonfataa gajjabeeyse jechuudha arra nutiis jeneraalli oromoo maarreen oromoo maal godhu jira yoo oromoo ta'e maaliif daangaa oromiyaan kabachiifne yoo oromiyaa ta'e cinaassan keessa namni maadhuma tulluu guulee keessa maadhuma fildi marshaal oromoo mi raayyaa ittisaa maatti gadi najeenya sigale dirree dhawaa keessatti lakkuu wajji dhalaan maaliif dhumtee ajjeefamtee dachii isirratti dachii abbaa isirratti soomaleen asin manan jaarrattu jetteen dirree dhawaa magaalaa afran qalloo handura oromiyaa keessatti maaliif namni ajjeefama jeneraalli oromoo muummichi ministeera oromoo komaandoon oromoo sigale xayyaara ajaju oromoo okay maaliif gurraa dhaamolee kennamti maaliif muyyaaleen kennamti wallo maaliif dhumti amaaraan hagabma finxaaliyyiin maaliif dhumti wallo yoo oromoo taate kijibdu tu maal fayyade oromoo ta'uudhaaf sirna tajaajilu jira jechuudha bakka irraa nyaata nyaatu tajaajilu jira jechuudha sigale oromoo miti ilma kee ta'uu maal sii godha mee waan duraan harkaa qabdu dhabde moo mee waan harkaa qabdu oromoon dhabde oromoo ba'aatu irra dhufe moo ba'aa irraa irrate mee amma wadaa buqqisu jiran horiideri janiiti mana miskiinaa kana diiganiiti magaaluma sana uchi dhabamsiisu jiranii jechuudha booda maal godhan harariif as bal'isu yaanii cinaasan ammoo ichi soomaleen ol dhawaa janii dhoysisu jiranii jechuudha jeneraalli oromoo maaraayyaa ittisaa namuma 10 itti gadi hin ergine xayyaara sossoosa oromoo maaliif itti gadi hin ergine re maaliif jijjiiramni hin dhufne re abdiilleen kutee mustafeen dhufe sani ajjeesaatu itti wal jijjiire jechuudha kaduraan maqaa abdiilleetiin ajjeesuutu finfinne galee manni kennamee fi riippaabilikaan gaardiin eeggamee bashannanu jira sun okay ma mustafee ati fixiyyeeti itti fidee jechuudha ilmi mallasa mee maaltu oromoo jijjiirame naa himi abbaan fedhe yoo oromoo ta'e abbaan fedhe yoo waan fedhe ta'e maaltu sii jijjiirame saniifuu uummanni keenya hin shawwadamina maqaa oromoo jaamu kanaan sigale maqaa oromoo jaamu kanaan waa takka wanni isin shawwadamtan hin jirtu yaabbulee jenna oromoof gaafiin takka tadeebite hin jirtu oromoon abbaa diinagdee ta'e hin jiru durriyyee gartee gaangistaraatu ifii wal yaame gaangistara kuun hashisha gurguru gaangistara kuun warqii oromiyaa saamu gaangistara kuun meerkurii saamu
gaangistara kun dachii shawaa tana gurguru kanaatu abbaa qabe wal jaaree gartee gaangistarri wal jaaree biyya saamu jira malee Oromoon biyya harkaa qabdu takkalleen hin jirtu jechuudha. Mee Finfinneen seenaan teenya malee seeraan teenya yoo seenaa taate bara asoosaan keenya jijjiga keenya wanti jabuutiin tunuu teenya bara yoo seenaan taate garuu seeraan mee gaafuma Oromoo takkata seeraan namichi kun gad deebise naagan shinooyyee faasiin jaan warri shinooyyee dhiichisaa oolu sun hoggee aduun itti dhiite Finfinnee keessa bakka buluun qabu bar gidaara namaa jala ciciisa. Takka dirree masqalaa bakka bal'oo san dhaqee ciciisa sigal. Finfinnee keessa bakka buluun qabu. Finfinneen Oromoo urgooyti. Haa amma waa takka keessa jirani. Darsa isaa maratee kun karaa baadiyyaa isaa dachee jechuudha. Digale. Diinagdeen kee keessa siin jiru. Afaan kee keessatti dagaagaan jiran. Aadaan tee keessa leellifamaan jirtu. Sigale. Bar piippiin Oromiyaa tun jalaa gubbatti bar. Sigale afaan Amaaraatiin nootii qabatti bar. Afaan Amaaraa dubbatti bar biiroo keessa. Yoo afaan Amaaraan beene namni tajaajila sii kennuu hin jiru bar. Sigale. Miitirkishoon Oromoo maarreen Oromoo yaada juurraa hin sii ka'ee jechuudha. Nama Oromoo ta'e lakkaawwachuu osoo hin ta'in sirna Oromoon barbaadu. Sirna Oromoo tajaajilu. Sirna Oromoo fayyadu. Sirna gartee Oromoof sabaa sablammiin sigale keessatti itti fayyadamtu hajaaramuu qabu kan jaarrachuu qabnu malee kan naafi atilleen qabsaa'uuf qabnu malee nama Oromoo jedhamu tokko aangoo qabsiisuuf tattaafachuun jaawara aangoo qabsiisuuf qabsaa'uun marroo qabsiisuuf qabsaa'uun sirra hin jiru obboleessa kiyya. Sirna saba fayyadu yoo qabatanii dhufne wanni bu'aa qabu takkallee hin jirtu jechuudha. Opidiyoon kaleessa bilziqinnaan irra sirni isiin itti jaaramte doktoreetiin isiin itti leenjite waraannisi wanni isaan Tigreen itti leenjifte jibbaa Oromoo irra leenjisanii jechuudha. Sigale diinni isaanii Oromoo ta'uu irra leenjisanii jechuudha. Namni isaan diinagdee cabsuu qaban namni isaan tokkummaa isaanii facaasuu qaban Oromoo akka ta'e irra leenjiyanii jechuudha. Ilaa ammaa sanuma dalagu jiranii jechuudha. Wohuma leenjiitti fudhatan san dalagu jiranii jechuudha. Sigale sanuma dalagu jiranii jechuudha. Waanuma Mallas faan itti leenjisan waanuma Hayilamaariyaam faan itti leenjisuu turan sanuma dalagu jiran mal diinni isaanii Oromootti beekanii jechuudha. Sigale saniifu awwanniin isin hinjuu awwanniin isin hinjuu kabaja awwanniin isin gaafadhu tokkummaa kee jabeessi warra gosummaan isin diigu firraa eegi warra naannummaan si diigu firraa facaase ergamtuudha sun gosti takka bilisoomtee gosti takka tagabroomte hin jirtu. Naannoon takka bilisoomtee naannoon takka tagabroomte hin jirtu. Sigale. Amma dhufaniiti ce'aa dhufanii tuulamaatu maarree qabatee sigale. Tuulamaa maarree qabatee siin. Akka tuulamaa buqqa'u jiru. Akka tuulamaa gudeedamu jiru. Akka tuulamaa dachiin irraa gurguramaa jirtu. Akka tuulamaa saamamu jiru jira dhugatti. Sirna kana keessa. Pirezidaantiin caffee gubbaa taa'ee bar beenyaan isinii kafallu hin jiru jeeni. Isin misoomsaa beenyaa kafallaa jaabar. Sigale. Ummanni keenya wanni isin beekuu qabdan laal tokko bilisoomee wanni tokko nyaachuu jiru hin jiru jechuudha. Gabrummaa waliin nu dhufte waliin firraa kaasuu qabna jechuudha. Waliin cinqii keessa seennee waliin cinqii tana firraa kaasuu qabna jechuudha. Hayyoonni Oromolleen tokkummaa saba kanaa akka gaariin lallabu qabdanii jechuudha. Itti aansuudhaan warroottan feema sayyattanii duwwaa sammuu duwwaa ta'afaan dhedheeratu ta'asirraa ajandaa jijjiiruu barbaadu. Sanfirraa eega. Sanfirraa eega.
ummata keenya nama sagalee sii ta'u jajjabeessi. Waraana kana bar sinqiitti gootee nyaatatti gootee dhugaatiitti gootee maalitti gootee qaceelchita. Namni sagalee sii ta'u waraana keeti. Waraana kee jabeeffadhu hamilee isaa eegi. Namni immoo wanni waan hin taane haasa'uuf hudduu dhalaa haasa'uuf maala akka namni na laaluuf yoo ati waan tartiibaa waan gaarii haasoyte sigale namni si laalu hin jiru. Isinis nama waan gaarii haasa'u nama waarraa barattan jala yaa hawaasa keenya dammaqa. Yeroon taphaa tapha qabdi, yeroon qabsoo qabsoo qabdi jechuudha. Yeroon taphaa tapha qabdi. Amma Oromoon sadarkaa taphatu keessa hin jiru. Sadarkaa hoflu keessa hin jiru. Sadarkaa gartee akkamitti if baraarree Oromummallee baraarrannee Oromiyaallee baraarranna juu keessa jira jechuudha. Namichi Oromiyaa waan jaamtu sana diiguuf deemaa jechuudha. Abiyyi yoo akka ta'e dubbii rakkoo tana keessatti dabre Oromoodhumatti ansiifin tanammaa quraana rabbii qabaddeetiin siimaa jechuudha. Diinni isaa guddaan uummata Oromooti. Namni inni balleessuu barbaadu, namni inni cabsuu barbaadu Oromoo irraa keessattuu uummata Harargeefaa. Uummata Harargeefaa harkaa fi dhageettii san fedha. Diinagdeedhaan, beekumsaan, maaliin akkatti caccabse laalu uummata keenya. Sigale. Uummata jimaa isaanii gurgurachuu dhoorke. Ilmaan isaanii barsiifachuu dhoorke. San gubbarraan gartee Harargee tana irra badaa kaabineetii fi maalii milishaa kanarra kaa'e dhiitichaa fi gartee manarra gubuu fi akkaataa uummanni keessa jiru buusii uummanni keenya farqataan inshuraansii jedhan buusii gonofaa jedhan gibira jedhan buusii paartii jedhan sigale obboleessoo waan azaabuma uummanni keenya arku jiru. Namni rabbi sodaatu kanamarraa dhalate akkami bineensa uummata akkana godhu jiru. Bar gibirallee osoo kafaltee nagaan osoo nati gibira kafalu jirtu mucaa si jalaa iyyisiisanii kanatti yuunivarsiitiitti ergite kan intala si jalaa iyyisiisanii karaa waraanaa kutan. Intalti tun duute gurbaan kun du'ee jiraate irraa quban qabdu ati. Sigale irraa quban qabdu. Yaa uummata kiyya dammaqa. Dammaqa. Ani sunumaaniin jaa dammaqa. Keessattuu Jimma, Baale, Harargee, Arsiin sanuma. Biyya waboon keessatti hiddan jabeeffatiin dhukkee godhu jiran akka Harargeen jiru keessattu. Irra badaan faarsee bulaatii ka Harargee kanaaf ka ija guduunfatee deemu siigale. Kanaati saasi yaa ilmooti yoo jette isiin asii boochu karraa tarkaanfatee garuma isaa waan galliqumsu jechuudha. Kadeemu irra badaan faarsee bulaa kanaa jechuudha. Kan balleessuu qabnu dhabamsiifsuu qabnu uummata keenya firraa if keessaa baasuu qabdan kanaa jechuudha. Namoota lamaa sadii qarshii maallaqa hanga wayiitti kennanii abbaa qabeenyaa jedhan namaan shawwaduuf jechirra. Abbaan qabeenyaa Finfinnee tana jira kan dubbanne adeero warri gartee malti miliyeenar warri qabeenyatti hireen irraa yaate san guututti liqimsee taa'u jiru jira ka afaaniin hin dubbanne ka gibiraas hin kafalle sigale kan sodaatti hin dubbanne gaangistara jaarratee waraana jaarratee sigale gaangistara kanaaf gartee kaan ablee bita kaan qawwee bita kaan makiinaa biteeti isuma eegan lubbuu namnitti dubbatu hin jiru jechuudha. Kana gartee waa godhuu hin danda'an kana gartee akka inni gibira kafalu godhuu hin danda'an garuu miskiinticha gartee qawwee harkaan qabne sani gibiraas kenne buusii milishaas kenne huccuu milishaa biti sigale nyaata milishaa fiti galgala yoo taate immoo jaartiin tee bareedduu taana milishaan ati maa fidde isii naa fiddu meemuna takka bayyaa naa fiddu takka masarat takka tigisti isii naa fiddu maa fidde jee maaliif jenna taaptaabigaa galgalli sigale
hay ilmaan amma dhalatu jiru bar irra guddaan isaanii mataan gurguddaa ilmaan milishaati sigale kana keessa jira bar ummanni keenya yoo ati dubbatte ule shaneedha jenni yoo ati dubbatte ilaalcha biroo qabda mootummaa kana diiguu deemta yoo ati gaafii takka gaafatte ummanni keenya kana jira jechuudha mee kana duuba jeneraalli Oromoo maarreen Oromoo nitirkishoon Oromoo hay Haile Sillaaseenis Oromoo saniifu ani keessattuu Harargeen faan namicha kana ani isinumaafin iyya isinumattiin iyya lal gaafa osooniin iyyuu yoo gubattan nan gaddisiiftan yoonin gaafni isin na gaddisiiftan osoo akka duriitti qaalicha kana deeggaru jiraadhe isin miidhamtaniin gadda malee osoon isinitti himu jiru osoon isinitti boohu jiru osoon gartee halkanii guyyaa TikTokiin Facebookiin isinitti iyyuu jiru yoo dhayxanitti gubattan harra isinin mi'aawu isinii beekaa jechuudha. Awwadaa kalee maal keessa oolte mana diigaan oolle mana miskiina kan namichi qaalichi tokko Dirredawaa keessatti aboo mana kana rabbii jaan irraan diignaan ilmaan 11 qaba goojjoo san ogii diiga qaalichi kuma gaggabeen duraanuu wanni tana maal qaba jan ichumaan du'e mee dubbadhaa mee poosti godhaa janii awwaalanii jechuudha abbaa ilmaan 11 abbaa ilmaan 11 amma ilmaan sun gana daandii rabbaanii yoo dhalaa ta'an deemanii sagaggaalummaa dalagan yoo dhiira ta'an deemanii hammaalan takkaa baharaa qaceelanii jechuudha akkasii maatii guutuu facaasanii jechuudha maaliif bakkuma sheeyxaantichi kun itti footoo haa tolchuu jechuudha billichi tan yoo ati saba kanaa sagalee taate akka taayyee sanitti dhaabu ta'a Baranggo dhabe marrete mitirkishote hinaafa aangooti fakkana godhatan maaliif kaayyoon isaanii aangoo malee sabaa miti memma jaawar osoo aangoo barbaade bakka fedheen fudhatu mee taayyeen osoo caluma jeekuma duritti waan Oromoo tana gaqqabeetuma itti oofe bakka fedhen taa'u mee sheekka abbutaa osoo kuma duritti abbichuu koo abuu koo jee sigale bakka fedhee aangoo miti waan barbaadeen harkatu sigale Geru osoo ati duutu osoo ati ajjeefamtu osoo ati buqqaatu abadan je'eeti namni siif jecheef kenna sigale si jecheef kenna ololtuuf kijibduun fakkeessitu warri gartee abjuuf kaayyoon isaanii hundinuu aangoodha takkaa dachiidha takkaa maallaqa harkachuu faayidaa dhuunfaa maal siin jaan barbaarre godhanii tanaaf iyyaa barmiitirkisho godhanii tanaaf iyyaa siin jaan sigale ish Malif sammuun isaan qaban sanuma sammuu haguma qabaniin nama madaalanii mire sammuma qabaniin nama madaalanii mire nutis akkuma isaanii san nu seeyanii nutis akkuma isaanii san nuti garuu sabaaf dabartee nuti haa dabarru jennee if kennine deemu jirra jechuudha ummanni keenya wal dhageeffatanii wal jala yaatanii waliif abboomtanii keessattuu nama tokkummaa keetiin dhufu nama Arsii fi Harargee nama Harargee fi Wallagga nama gartee Walloo fi je'ee gartee Gujii je'ee Boorana je'ee addasi qoqqoodu abadan namni sun ergamtuu piipiiti ariifir ilmoo ifii dhalte maan ta'an ilmoo ifii jettee dhalte maan ta'an namni sun piipi ergama sheeyxaantichaa keessaa piipi guutuu rabbiin itti dallanee maraachaa jira Kun amantii jijjiirratee iyyaa jira. Kun shugguxii qabatee uujee iyyaa jira. Yeroo gabaabaa keessatti akka isii wal godhuu ta'e sunaa eegate. Faarsee bulaa haarayaa fi buleeyyiin akka isii wal godhuu ta'e sunaa eegate. Nama abiyyi deeggaree milkaa'e tokko hin barre. Abiyyi namni inni dura nyaatu nama isa deeggare. Namni inni dura salphisu nama isaaf gatii kafale. Maaliif wallaalaadha?
namni huwwuma nyaataa isa deeggaru itti fakkaatti. Namni huwwuma waa isarra barbaadu maallaqa isa deeggaru itti fakkaatti. Namni garuu hayyoof akeeka gartee ganamaa san ka gartee abbootiin tiyya gatiitti kafalan san bakkaan naagaa jee isa deeggara malee. Isa keessaaniin bakkaan gaadha jee isa deeggara malee. Nyaata dhabee takkaa maallaqa dhabee takkaa aangoo barbaadeetiin inni akkasii yaada garuu. Bara aangoof na deeggaran bara maallaqaaf na deeggaran jee yaada. Saniifuu saba koo tokkummaa kee jabeessi nama sagalee sii ta'uus jabeeffadhu wal dhagahi hayyoota kee jala deemi ni bilisoomna inshaallah yeroo gabaabaa keessatti shayxaantichi takkaani baqata takkaani kutaa jechuudha. Thank you. Nagaan jiraadha.